Beekumsa Rabbi biraa akkami Rabbiin hulaana siriidhaan nuu banuu danda'a jette. Obboleessa kiyya, soomanni bee sheexaanni gallakkifamee jira. Duniyaadhaan waan biraa sirraa feeti. Ammallee akkasuma sheexaanallee mootee wamaa zaalika adawwii teetillee itti mo'uu dandeessa waan jiru dubbattu ummata Islaama. Mo'uu dandeessa waan jiru dubbattu ummata Islaama. Faqad massal qawma qaruun mislu, madaan akka isin xuyxee warra ammaan duraallee xuyxee jirtii beekaa jee. Gaafa garii si gammachiisa. Gaafa garii ammallee si gaddisiisa. Gaafa garii si moosisa. Gaafa garii ammoo si isaa beeki duba ummata Islaam. Keessaafuu Yahudaa fi Nasaaraan warri itti adiidhaan mumintoota lafa tana keessaa dhabamsiisuu fedhu. Keessaafuu warri maqaa Ahmadii fi maqaa Jamaalii fi Muhammad gurra dhaga'uun feene tokko jira duba. Qaama gubbaa tanaa gad deemu, obboleessa kiyya, maqaa Jamaalii fi Ahmad ka gurra dhaga'uu hin dandeenye jira duba. Obboleessa kiyya, waggoonee jirra jaa Rabbiin muumintoota kana nassaruu, muumintoota kanaa tumsuu dirqama firra goonee jira yaa keessatti. Yaa ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa, laa tatamannoo liqaa adawwii, adawwii qunnamuun hawwinaa jaa. Nama gartee jabeenya qabna jettanii, tumsa qabna jettanii adawwii teessanillee qunnamuun. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أمة الإسلام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فإن تقوى الله وصية الأولين والآخرين. أمة الإسلام، رجالا ونساء، صغارا وكبارا، warri gartee dirqama Rabbii gaggeessuudhaaf mana Rabbii keessa wali qabamtan, haala wudu'a guuttattanii, xaaraa keessan guuttattanii jirtaniin, qilba garagaltanii akhiraa yaadachaa, obboleessa kiyya, Rabbii kee yaadattee guddina Rabbii keetiif dura qaqqabaa, haala rammata Rabbii keetii qajeeltuun, azaaba Rabbii keetii haala sodaattuun, warri gartee qilbaadha garagaltanii, qibla garagaltanii tattaa'aa jirtan hundi keessan, awwalan uusiiku wa nafsii bitaqwallaahi wa xaa'ati, lubbuu tiyyaan eegalee teessanii lamadee sodaa Rabbiitti nuudhaam. Obboleessa kiyya, yoo sodaa Rabbii qabaatte, obboleessa kiyya, nuu milkooytaa beek. Yoo sodaa Rabbii qabaatte, obboleettii tiyya, nuu milkooytaa beeki, milkii Rabbii ichi kaaye waan ta'eef. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khutbaan teenya ta'arraa wanni isiin jettu, qalbiidhaan na hordoftan waan taateef, obboleessa kiyya, adawwii akkamitti injifannaa jetti duuba. Akkamin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tumsi Rabbi biraa akkamitti nuu dhufuu danda'a jettu khutbaan irraa. Tumsa Rabbi biraa akkamin Rabbiin hulaana siriidhaan nuu banuu danda'a jetti. Obboleessa kiyya, soomanni bee sheexaanni gallakkifamee jira. Duniyaadhaan waan biraa sirraa feeti. Sheexaanni waan biraa sirraa fadha. Nafsiyyaateetii waan biraa sirraa feeti. Isaan kana hundarrattuu akkamitti ati goota taatee argamtee, nafsiyyaas mootee, ammallee akkasuma sheexaanallee mootee, wamaa zaalika adawwii teetillee itti mo'uu dandeessa waan jiru dubbattu ummata Islaam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ganda fa inna haadhihi dunyaa daarul ibtilaa, ganda duniyaa kana keessa duniyaan tun ganda mokoraatii beeku obboleessa kiyya, fatanaa bahuu fi fatanaa kufuma. Duba obboleessa kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'mintoota ni mokore bisarraa'i waddarraa, ammallee gammachuu fi gaddaanillee Rabbiin ni mokore. Duba يقول الله تبارك وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. يا gabroottan kiyyaan isiniin mokkore, toltuunis isiniin mokkoree beekaa, hamtuun illee isiniin mokkoree beekaa. Isin hundinuu kafatanaa qofee fi kafatanaa beelleen, وإلينا ترجعون, gamuma kiyya deebuu teessanii beekaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra ammaan duraa warra qabsoo godhee dhiiga isaanii gannaqee ture, warra lubbuu isaanii baasee diin islaamaa kana gama keenya fide, warra gartee obboleessoo ableen qaama isaanii cirtee akka malee obboleessa kiyyaa lubbuu isaanii Rabbii gurguranii diin islaamaa kana fidan, Rabbiin hoggaa irraa dubbatu: وإن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. أمة الإسلام، yoo isin xuyxe jee Rabbiin madaan, yoo qaamni keessan gartee obboleessoo qabsoo keessatti illee ka isin madaa'ute, فقد مس القوم قرح مثله, madaan akka isin xuyxe warra ammaan duraallee xuyxee jirtii beekaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وتلك الأيام نداولها بين الناس, guyyaan kun ilma namaa kana jidduu garuma gaggalaa, gaafa garii si gammachiisa, gaafa garii ammallee si gaddisiisa, gaafa garii si moosisa, gaafa garii ammoo si injifachiisaa beeki. Duba ummata islaam, Rabbiin akkana jaa. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbiin ammaas itti aansee: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ربي سبحانه وتعالى ummanni adawwii teessanii keessaafuu Yahudaa fi Nasaaraan, warri itti adiidhaan mumintoota lafa tana keessaa dhabamsiisuu fedhu, keessaafuu warri maqaa Ahmadii fi maqaa Jamaalii fi Mahammad gurra dhaga'uun feene tokko jira. Duba hamma gubbaa tanaa gad deemu, obboleessa kiyya, maqaa Jamaalii fi Ahmad ha gurra dhaga'uun dandeenye jira. Duba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, warri akkanaa kun gaa Rabbiin: ولا يزالون يقاتلونكم. Rabbiin suuratu Tawbaa keessatti isinii loluurraan deeman jaa. Duuba حتى يردوكم عن دينكم, hanga gartee diin keessanirraa ibbooda isin deebisanitti isinii loluurraa hin deeman. Meeshaa qaban hunda fayyadamanii, waan qaban hunda, intarneetaa fi musalsalaataa fi jechaa fi maallaqa isaaniillee baasanii isinii loluurraan deemanii hanga diin keessanirraa ibbooda isin deebisanii qullatti isin hambisanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ummata kana firraa beekaa jaa. Duba ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا, hawaan danda'aniin hanga diin keessanirraa isin deebisanitti isinin loluurraa hin deemanii quba qabaadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ati ammoo nama fira kee hin ta'in fira kee godhattee, nama ammoo halkanii guyyaa amantii kee gara kufrummaa jijjiiruudhaaf qabsoo godhu hunda saahiba godhattee, obboleessa kiyyaa, waliin taayisee waliin nyaattee jaalallee qalbiidhaa godhattee jiraatta. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti nuuf hime yoo gartee: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Rabbii quraana keessatti kana jaa. Rabbiin kakatee nuti wallaahi ergoowwan keenyaaf tumsuuf teenya, والذين آمنوا, warroota nutti amaneefillee tumsuuf teenya jaa. Duba eeysatti? في الحياة الدنيا, jiruu duniyaa tana keessatti nuti gartee ergoowwan keenyaa fi mumintoota warra nutti amaneefillee tumsuuf teenyaa beekaa jaa. Duba في الحياة الدنيا, jiruma duniyaa tana keessatti tumsa keenya isaan dhaqqabuu teenyaa beekaa jaa. Duba akkasi dhiite kanatti naftu, akka miidhamte kanatti naftu, gaaf tokko duba lafuma qabachuu teessii beeki. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti aansee quraana biraa keessatti: وكان حقا علينا نصر المؤمنين, nuti ammoo dirqama firra goonee jirra jaa Rabbiin, muumintoota kana nassaruu, muumintoota kana tumsuu dirqama firra goonee jira jaa Rabbiin. Kanaaf obboleessa kiyya, ولا تحزنوا ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Kanaafuu an akkanaan isinin jechaa jira, na duraa hin iraarinaa. Na duraa gartee ammallee qalbiin cabinaa. Wa-antumul a'lawna, isinumaa gubbaadha, isinumaatu irra aana. In kuntum mu'miniina, yoo ka dhugaan mu'mintoota taatan taate isinumaatu gubbaadha. Walaa tahinuu walaa tahzanuu, hin hiraarinaa, hin yaaddawinaa. Wa-antumul a'lawna, isinumaa gubbaa jira. Na duraa hin yaadinaa jaa Rabbiin bar isinii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti aansee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ربي مؤمن توتا يجون ورغلت قرآن ربي وقا قبك أرامي أكا صوتي بشان سنتيتي قلبي ثاني إيمان أركلت جيدوا صوتي وقا بشان الرخيسي صوتي إفا بشان أركلت دوا. مؤمن توني وقا قرآن ربي قبك دبتمتي qalbii isaanii ifii imaan harkatti jaaduba. Ammallee isaan nawwan san hoggaa quraanni isaan irra qaraame imaana idaataniiti wa alaa rabbihim yatawakkaloon, rabbi isaanii irratti hirkatan jedhuba. Eenyu isaan mu'mintoota jechuun san? Alladhiina yuqiimuuna salaata, warra salaata rabbii dhaabu, warra salaata rabbii salaatu, soomana qofa osoo hin ta'in hanga lubbuun isaanii jirtu warra salaata rabbii salaatu jedhuba. ومما رزقناهم ينفقون، أما اللي اتعانسي وروا ربي إساني خنرا خنتو بيخا جدوبا. أما اللي آتم ربي تنتي سيانسا ماذا كيف الأب ليس خيا. ربي سبحانه وتعالى وعد الله الذين آمنوا منكم، ربي سبحانه وتعالى والرئيسة أمن خناف باللمان قليجرا اسم قبك أبدني جاب ربي ورمت أمن خناف باللمان قليجرا قبك أبدني اتعانسي وعملوا الصالحات ورتلتو قراقتو هل كني دنيا خاصي من خراس غافتن خاصي غرتي دنيا واسي غافتو خيل ما اسي واسي غافتن خاصي تتك سدكوبو تتك اسي بيليتو تتك متا سدكوبا تتك بليسو ركو مسكين ما سرجرا اكنا وجين قلبك غرغلتي صلاه اتي سدوبا ركو من بخسي جرت دوبا اول رغنا بالمان غليجرا قبن قبدني يا ربي سبحانه وتعالى. إلو بالما كم لا يستخلفنهم في الأرض لفتنا غيرتين بكبوا إسان قلوتا أجروا والله لفتنا غيرتين بكبوا إسان قلوتا كما استخلف الذين من قبلهم أكما ورم مدرا بك لفتنا غيرتي أبا إسان قلي بكبوا إسان قلتين إسان اللي بكبوا إسان قلوتا يا ربي سبحانه وتعالى. ولا يمكنن لهم إسانهم جيسوا تاج ربي إسانهم جيسوتا دينهم الذي ارتدى لهم دي ساني أمنتي إسان جالة إساني خنتين لفتنا غيرتي إساني مجيسوتا أجدوا ولو يبدلنهم والله إساني راين جيروتا من بعد خوف أمنا وصداة سن صدا ساني سن نجيت إساني جيرتين مسكين ما دروم ما خنيري أكبا فيج جيره هرار جمتو جيرتين دنيا تنغيزتي إسان جراچسوتا يا ربي سبحانه وتعالى. إسان كن مالي يعبدونني نجبرني ركو في بيل غيزت كوفا في بيل غيزت أكما في فيا غيزت نجبر وأنت خنافو إسان كن لا يشركون بي شيئا نتلي واتكن إنتي سنوانت خنا إسان أكنتين بكبوسا جا ربي سبحانه وتعالى. أبلي سغيا آيان آيات جمتوتي يو جمدني جمدا يو خان أمو كذا تصيب بيغدوا ربي قوانا غيرت ما جاء ولا ينصرن الله من ينصره. ربي سبحانه وتعالى جنان تنصر والله ربي سبحانه وتعالى تنصر فين تعب يدوا إنه من ينصره نمنا تنصر تنصر فين تعب يدوا ربي يو تنصر ربي برباد ربي تنصي أكمل تمسيتا صلاة ربي صلاة إيغلت إلى أن دبو سغي سافاتت صلاة يد ربي تمسا مكلاكيا إن أتشيزينا أوركسين إنجل نكاب ربي تمسي مخينا برد بيتي سمينا أوركسين إنجل أنجنان تمسوتا نمنا تمسي أكدين ساهر أولتو إلمان كدين برسيزوتو ربي تمسوتو إفي صلاة جميسوتو ربي تمسيتو أكسب كما قبل دوبا ربي سبحانه وتعالى اتعانسي الذين إن مكناهم في الأرض وران لفتنا غيثتي ساجرين سا مجيسي ناچسي وباسي من خيسة خيسة درو إسا قد. Laal ammasii galtee isaannoowwan kun isaannoowwan kami jennaan isaannoowwan lafa tana keessan isaanii mijeesse. Aqaamu salaata ha salaata salaatan jee duba. Wa'aatu zakaata ha zakaa kannatan. Wa'amaruu bilma'ruuf ha tolti wal ajajan jee. Sababaan an lafa tana keessatti isaanii mijeesseef. Wanahuu anil munkar haamtuurraa wal dhorkan walillaahi aaqibatul umuur. Ummata kana jee wal naa tumse. Warri naa tumse warra ubbaan lafa tana keessatti faxara isaan nyaachisee bishaan bareedaa isaan obaasee bareedduu isaan uffise salaata kiyya naa salaatanii jee. Warri naa tumse jee rabbiin dubbatu. Ha zakaa kannatan jee. Ha tolti wal ajajanii hamtuurraa wal dhorkanii beekaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleessa kiyya rabbiin maqaa gaarii si yaamee. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdaamakum. Yaa warra natti amantan yoo naa tumsitan isiniifin tumsaa wa yusabbit aqdaamakum hirpha keessanillee zig isin godheetiin akka miskiinummaa fi shayxaanaa fi adawwii teessanillee injifattan isin godha jaa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Baarakallahu lii wa lakum fil qur'aanil aziim wa nafa'anii wa iyyakum bil aayati wa zikril hakiim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أبلي أبلي تديا أوصيك ونفسي بتقوى الله وطاعته مرة ثانية. أما اللي إردي بي lubbuutiyyaan eegalee teessaniin lamadee sodaa rabbiitiin nuuf dhaama. Obboleessa kiyya sodaa rabbii argachuudhaaf yoo qabaachuu baatellee ittiin dirquudhaaf yeroo kophaa yeroo namaa hojii jirtullee dhaamsa kiyya duba. Ammallee aayaata rabbii waa'ee tumsi rabbii akkamitti dhufaa ifii jabaattee jabduu rabbi irraa fudhatta. Ifii bareeddee bareedduu rabbi irraa fudhatta. Ifii gammaddee ibaadaa rabbii mirqaanaan gootee mirqaana bareedaa rabbi irraa fudhatta waan ta'eef. Ifii fokkottee bareedduu rabbi biraa si kennamtu hin jirtu beeku. Ifii laaffattee jabeenyi rabbi biraa si kennamu kan jirre ummata islaam tana beekaa duba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ayatawwan itti aanu keessatti hedduu dubbata waa'ee nasriidhaa. In yansurukumullah falaa ghaaliba lakum. Yoo rabbii isiniif tumse, yoo rabbiin irree keessan isin jabeesse, nam tokkollee kan isin injifatu hin jiru beekaa jaa. Yoon ani isinii tumse jaa rabbiin nam tokkollee kan isin injifatu hin jiru beekaa jaa rabbiin. Injifannoo rabbiin namaa kenna. Dalagaa ta'e keessatti, rizqii ta'e keessatti akka tujjaarummaan sibila kuttee ilmoo ta'eetti dabartu. Anaaf godha jaa bara. Rizqii budaa hin agarre. Taasisanii yoo hangaffadhe siyaasadaa oolallee waa takka godhuu hin dandeenye. Si kanneetiin in yansurukumullah falaa ghaaliba lakum. Yoo ani isin jabeesse nam tokkollee kan isin injifatu hin jiru yaa duba. Kanaafuu jabeenyi na bira jira. Jabeenya sheekha bira hin jiru. Warra oofaa hin jiru. Warra bakka qarxaasaa hin jiru. Sheekha abalu bira hin jiru jabeenyi. Eenyu bira jira jabeenyi? Qarxaasa hidhachuudhaan warra sheekaa dheeytee bishaan adda addaa nama raquudhaan if raquudhaan haada guduunfuudhaan obboleessoo jabeenyi namaan kennamu. Rabbiitu jabeenya namaa kenna waan ta'eef. Na bira barbaadaa jaa duuba. Yoon ammoo wa in yakhzulukum yoon ani isin xiqqeesse faman dhalladhi yansurukum min ba'di eenyu xiqqeessan keenya isin baasa jaa rabbiin. Yoon ani isin xiqqeesse eenyu xiqqeessan keessa isin baasa. Dubbuma tana yoo naa qabattan warri galtee masgiida kana ala guuttanii mana guuttanii jirtan kun wallaahi injifannoon numa galla duba. Itti aansee rabbiin wa alallaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Rabbi natti hirkadhaa, rabbi irra guuttadhaa, rabbi si nyaachisa, ati sababuma godhi malee narratti hirkadhaa, anaa isin milkeessa jaa rabbiin. Ayatowwan biraa keessatti qul jii yaa Muhammadoo lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa. Wani takkallee nun xuuxu jiin, wani takkallee nun kennamtu jiin, waan rabbiin nuu kenne malee. Wani takkallee nun xuuxu jiin illaa maa kataba Allaahu lanaa. Waan rabbiin duraan nuu katabe malee. Qarshiis akkatti hin dandeenyu jiin, waan rabbiin ni akkattan jee duraan nuu katabe yoo taate malee. Kana jecha obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyyaa gama boodaatti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa ergamaa rabbii irraa lama dubbadhee yoo rabbi naa laaffise irraa baatu ba. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ayatawwan biraa keessatti. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu idhaa laqiitum fi'atan fasbutuu wadhkurullaaha kasiiran la'allakum tuflihuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisawwan biraa keessatti yaa ayyuhan naas yaa ilmaan namaa laa tatamannoo liqaa al-adawwi adawwii qunnamuun hawwinaa ja'a. Nama gartee jabeenya qabna jettanii tuncha qabna jettanii adawwii teessanillee qunnamuun hawwinaadha. Nama miidhuuf hin jarjarinaa. Nama miidhu akkanatti namaan bayinaa. Ammoo yoo adawwiin teessan keessaafuu adawwiin islaamaa ta islaaminaa jibbitu san isin kan hambaan obboleessoo adawwii warra hojii dalagattan obboleeyyanii walii rukutuu dandeessan. Teessanii haasawaa fudhachuu dandeessan. Ummata tokko jira. Ummata maqaa Jamaalii fi Ahmad hin ta'e tokko. Ummata kana yoo qunnamtan isaan kana qunnamuun hawwinaa. Yoo ammoo isaan isin barbaatan yaa Rabbiin. Fa'idaa laqiitumuum fasbiruu hudduu teessan jabeessa gattaa afiraa olkaa jedhu. Hadiisa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf amantii akkanaa qabnaa. Yaquuluuna law kaana lanaa min al-amri shay'un maa qutilnaa haahunaa. Munaafiqtoota irraa Rabbiin dubbate obboleessa kiyya obboleettii tiyya nasrii Rabbii mana kee keessatti alaa mana kee keessatti diinagdee tee keessatti iimaana kee keessatti nama jabaa si godhuu yoo barbaadde atillee Rabbi biratti nama jabaa ta'i. Yoo Rabbiin jabduu akka Rabbiin sii kennu ta'e atilleen jabaadhu ibaadaa Rabbiin naa harkatti maradhu qarriifonnaa qabadhu jabaadhu Rabbii keetii tumsi Rabbiin siin tumsa adawwiillee irra nu aansee gammachuu dhageesse waan ta'e jecha asumarratti raawwadha. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuhal ladhiina aamanuu sallu alayhi wa sallimu tasliima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma izzil islaama wal muslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين واخرجنا من بين يديهم سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم إنك كنت غفارا وارسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين. اللهم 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 انا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا يا الله. اللهم انك كنت غفارا وارسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اقم الصلاه.